Ka'umsa kootiif sababan beeku mi'eeffannaa koo harri kanan eeguudhati Yesuus. Nagaa nagaa koo hundee jireenya amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya. Nagaa nagaa koo hundee jireenya amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya. Haleluuyaa! Hundi keessanuu harka fuunee yooyyaa isiniin jedha irra deebi'ee ulfinneef kabaji gooftaa keenyaaf haa ta'uuti. Dhiyeenya kana sababa dhimma dhuunfaatiif magaalaa Finfinnee gara naannoo Piyaassaa ayi ispeeshaalistii yookaan ogeessa ijaa tokko bira deemee ture. Kaardii seensumaa baafadhee dabaree kiyyas eegadhee gara abbaa yaalaatti yookaan ogeessaatti ol seene. Akkuma ol seeneen nagaa yookaan naga dansaa yookaan naga gaarii na gaafatee seequu dansaan na simatee na teessise. Waaw! I like this jedhe doktarichi nu barsiisu tokko. Anillee simannaa isaanii guddoo jaaladhee seequu dansaan thank you so much በጣም አመሰግናለሁ እግዚአብሔር ያክብርልኝ guddaa galatoomaa horaa bulaa jedheenii gartaa'e. Waan dhufeef dhimma kiyya na gaafatee qorannoo barbaachisullee anaaf godhee waan godhuu qabullee natti himeen duuba yookaan booda haala kiyya na gaafate. Bakka irraa dhufe maal akka hojjedhu maal akka baradhu amantaa kiyya fuudhuuf fuudhuu dhabuu kiyya yookaan maaritaal istaatasii kiyya achiin booda waa'ee ofiisaa natti haasa'uu jalqabe akkas naan jedhe ogeessi yaalaa kun anii jedhe bara 1924 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yookaan bara 1932 akka lakkoofsa Awurooppaanotaatti dhaladhe amma umriin kiyyaa 84 naan jedheen booda haala warra isaa barumsa isaaf maatii isaa natti himee achiin booda itti fufee akkas naan jedhee gaaffii na gaafate waaqan jaallattaa naan jennaan anis yoosuma ee badasi kun gaaffii qabaare dhibbaaf dhibbatti jedhee deebiseef itti fufee akkas naan jedhe waaqa jaalatta teenaani naan jedhe namas jaalatta nama jaalatta teenaan immoo waaqas jaalatta nama osoo hin jaalatin waaqa jaalachuun hin danda'amu ati oromoodhaa naan jedhe duraan na gaafateetti miira waan ta'eef ati oromoodhaa ani immoo tigireedhaa naan jedhe namoonni baay'een yeroo amma keessa jiru kanatti jibbaan wal jibbuun guutamaniirani. Sababa rakkoo siyaasaa namoonni muraasni fidanneef sabni gara wal jibbuutti deemaa jira. Adaraa adaraa ati ilma guddachaa jiru waan baay'eetu si eegata. Nama jibbuurraa of eegi. Nama jibbinaan naan jedhe. Nama jibbinaan waaqa jaaladha jechuun keeti gaaffii cimaa keessa jira. Ani jedhe jaarsi. Ani paartii siyaasaa kamiyyuu deeggaraa miti. Garuu injustice kamiyyuu yookaan immoo wanta seeraan alaa kamiyyuu saba kamirrattuu hin deeggaru. Paartiif saba adda addummaa isaa sirriitti naaf hubadhu naan jedhe. Paartii deeggarus mormus dandeessa. Garuu sababa maqaa paartiitiin onnee yookaan garaa saba walitti qabee jibbu waaqayyo siif hin kennin naan jedhe. Onnee yookaan garaa saba walitti qabee jibbu waaqayyo siif hin kennini naan jedhe jaarsi. Waaw! An guddaa baaseffadhe, guddaa diniqeeffadhe. Yeroo baay'ee dhiphaa, baay'ee mi'aa kan namni baay'een dabareedhaan isaan eeggachaa jiru aarsaa godhanii agas yookaan ammas na gorsuun isaanii baay'ee natti tole na gammachiise waaqayyo ilaalcha dogoggoraa keessa kiyyaa qabu sirreessuuf isaanitti fayyadame jedhee yaade dhuguma fayyadameera waaqi karaa baay'een namatti dubbata qalbeeffannaatu nu irrata malee. Dooktar በጣም ደስ ብሎኛል። ሀሳቦትን በፍቅርና በአክብሮት ተመችቶኝ ተቀብያለሁ። ግን አንድ ጥያቄ ብቻ ልጠይቆት፣ ይቅርታ ግን ጊዜዎትን ጀናኒ አረ ችግር የለውም ልጄ በል ቀጥል naan jedhan. Isin amma waggaan keessan 84 garuu ammallee cimoodha. Akka gaariitti hojjettu. Jaarsa waggaa 84 hin fakkaattan. Umrii dheeraa agasii akkas jabinaan jiraachuuf hojjechuu keessaniif dhoksaan jiru maal jedhee isaan gaafannaan akkas jedhanii naaf deebisan. በጣም ጥሩ ጥያቄ። አስተዋይ ልጅ ነክ gaaffii baay'ee dansaa na gaafatte. Ati mucaa baay'ee qaabbii qabu. Ani ammallee jabaadha. Dhukkubas hin qabu. Sirriitti hojii kiyya hojjedha. Jireenya gammachuu qabullee jiraadha. Sababni isaas waan sadii naan jedhan. Sababni isaas waan sadii naan jedhan. Tokkoffaa akkas jedhan. I am optimistic, open-minded and positive thinker. I have positive attitude naan jedhan. Kana jechuun isaanii an nama ilaalcha badhaa qabu. Waan gaarii gaarii yaada. Waan gaarii gaarii dubbadha. Nama jibbuu hin jaalladhu. Yoo namaan wal dhabees jedhan. Yoo namaan wal dhabees ariitiin dhiifama gaafadheenii dhiifama tolchee fi dhimmicha xumura. Nama wajjin quuqaa yookaan haaloo qabachuu waan jedhan hin qabu hin fedhus naan jedhan. Itti fufanis akkas naan jedhan. When you forgive, you don't change the past, you change the future naan jedhan. When you forgive, you don't change the past, but you change the future naan jedhan. Kana jechuun isaanii yoo namaaf dhiifama gootu jireenya keetti isa darbe osoo hin ta'in isa ammatti deemaa jirtu isa fuuldura kee jiru jirjiirta jechuu isaaniiti. Itti fufanis akkas naan jedhan. A positive attitude is like a magnet for positive results naan jedhan. A positive attitude is like a magnet for positive results naan jedhan. Kana jechuun isaanii immoo ilaalcha gaarii qabaachuun waan gaarii gaarii namatti harkisa. Bu'aa gaarii gaarii nuuf argamsiisa jechuu isaaniiti. Kanarraa kan ka'e nama kamiyyuu wajjin nagaadhaan jiraadhaa naan jedhan. Nama kamiyyuu wajjin nagaadhaan jiraadhaa naan jedhan. Qabxii lammaffaa immoo itti fufiisaan akkas naan jedhan. I eat organic food naan jedhan. Kana jechuun isaanii nyaata organic ta'e nyaadha. Nyaata processed ta'e kan warshaa keessaa bahu kan keemikaala adda addaa qabu hin jaalladhu. Maangoo juusii suuqiidhaan hin bitadhu. Maangoo fayyaalessa kan mukarraa guurame gabaa ergee bichisiifadhee sirriitti qulqulleessee dhiqee nyaadha. Foon nyaachuu hin baay'isu. Garuu kuduraaf mudura akkasumas aannan loonii guddaa jaaladha. Guddaa itti fayyadama. Dhugaatii alkoolii waan jedhan dhugu dhiisii afaaniin qabee afaaniin dhandhamee hin beeku naan jedhan. Waaw, baay'ee namatti tolu. Sadaffaarratti immoo akkas jedhanii yaada isaanii naaf xumuran. I love and exercise physical activities and physical sports every morning naan jedhan. I love and exercise physical activities and sports every morning naan jedhan. Kana jechuun isaanii yeroo hundaa ganama ganama sochii jabeenya qaamaa adda addaa hojjedha. Isa kanatu dhoksaa fayya qabeessa jireenya gammachuutiif umurii dheerachuu kiyyaati. Isa kana hundumaa caalaa an nama Waaqayyoon jaalatamee Waaqayyos jaaladhuudha. Onnee yookaan garaa jaalalaa qaba. Haga ammaa yookaan hamma ammaatti haga danda'etti yookaan nama danda'etti nama hundumaa wajjin nagaaf gammachuun jiraachuuf hojjedhaa naan jedhan. Jireenya kiristiyaanummaa afaan qofaan yookaan afaan duwwaan osoo hin ta'in jireenyaan mul'isuuf nan hojjedha. Itti fufanis akkas jedhan. መልካም መሆን መልካም ማድረግ አያስከፍልም። ስለዚህ ለምን ክፉ እንሆናለን? ስለዚህ አንተም ልጄ መልካም መሆን ክፋት የለውምና ክፉ ሰርተህ ለጊዜው በክፉዎች ከምትወደድ መልካም ስራና መልካም ሁን፣ ከመልካም አባትህ ከእግዚአብሔር ብድራትህ ብዙ ነው naan jedhan. Wow, what a day! Akkas jechuu isaaniiti. Waan gaarii hojjechuun waan gaarii tolchuun nama hin kaffalchiisu, gatis nun baasisu. Kanaafuu maaf nama amoota teena, maaf jibbaan guutamna? Kanaafuu atis ilma kiyyaa naan jedhan. Waan gaarii gaarii ta'e yaadadhu, waan gaarii gaarii ta'e tolchi. Waan gaarii hin ta'in hojjettee namoota gaarii hin ta'in yeroof jaallatamurra waan gaarii ta'e hojjedhuuti abbaa keeti bara baraarraa abbaa keeti samaayirraa ulfina addaa fudhadhuu naan jedhan. Baay'ee natti tole. Guyyaa koo eebbisan. Waan baay'ee ogeessa jaarsa waggaa 84 kanarraa baradhe. Baay'ee keessi koo gammadee anis akkas jedhee biraa ba'e. በእውነቱ እጅግ እጅግ ጠቃሚ ነገር ተምሬያለሁ። የተማርኩትንም ለሌሎች አደርሳለሁ። እጅግ ውድ ጊዜዎትን ሰውተው ይህን የመሰለ ጠቃሚ አስተማሪ ምክር ስለሰጡኝ ከልምዶ ብዙ ጠቃሚ ነገር ስላካፈሉኝ ምስጋናዬ የላቀ ነው። አሁንም እድሜና ጤና ያብዛሎት jedhee biraa ba'e. Waaqni isin eebbisu, horaa bulaa, eebbifamaa. Yeroo keessan baay'ee mi'aa ta'e naaf kennitanii muuxannoo keessanirraa jireenya keessanirraa barumsa baay'ee barbaachisaa ta'e kana waan naa kennitaniif eebbifamaa. Waaqni isin eebbisu, ammallee umrii isin haa dheeressu. Anillee immoo waan isin naan geettan kan anillee dhaloota biraatiif hin dabarsa jedheeni baay'ee natti tolee biraa ba'e. Haaleluuyaa! Ulfinni kabajiif olaantummaan gooftaa keenyaaf haa ta'uuti. Akkas jedhe Phaawulos. Jaalalli danda'aadha jedhe. Gaarummaas agarsiisaa jedhe. Jaalalli hin hinaafu, ofis hin jajuu jedhe. Of hin bokoksu jedhe. Jaalalli lafa salphinaa hin ijaajju yookaan lafa salphinaatti hin dhaabatu. Waan isatti tolu duwwaas hin barbaadu. Hin dallanuu jedhe. Waan hamaas nama irratti hin lakkaa'u. Jaalalli ajeelina dhugaatti gammada malee jallinatti hin gammadu. Jaalalli karaa tokkollee nama hin lafafu. Hunduma isaa hin amanaa, hunduma isaa abdataa, hunduma isaas obsaa jedha. Jaalalli yoomiyyuu hin badu. Kennaa raajii dubbachuu yoo ta'e hafuuf jira. Afaan hin beekamneen dubbachuun yoo ta'e dhaabachuuf jira. Beekumsas yoo ta'e hafuuf jira. Garuu immoo jaalalli itti fufaa jedha Phaawulos. Jaalalli itti fufaa. Kiristaanoti wal jaalachuun nurraa eegamaa jedha. Yoo isinii danda'ame jedhe warra Roomaatiifis gaafa barreessu Phaawulos. Amma isinii danda'ametti nama hundumaa wajjin, saba hundumaa wajjin, kan amananis kan hin amanin wajjin nagaadhaan jiraadhaa jedhee barsiisa Phaawulos. Nagaan jiraadhaa jedhee barsiisa Phaawulos. Bara amma keessa jiru kana keessatti haala amma biyyi keenya keessa jirtu hin argitan. Waldhabbii amma sabaaf saba gidduu jiru Itoophiyaa keessatti hin argitan. Haala Oromiyaa keessa jiru, naannoo Kibbaa keessa jiru, haala naannoo Amaaraa, even naannoo Tigraay, biyyoota adda addaa keessattis haala jiru hin argitan. Hin dhaggina hundi keenya. Kan hundumaa gaafa dhagginu maafi waldhabbiin kun ta'e, maafi wal nyaachuun, maafi wal ijjeesuun baay'ate. Mootummaan uummata irratti, uummati mootummaa irratti, mootummaan mootummaa irratti, uummati uummata irratti wal dhabuun, sabni saba irratti walitti ka'uun maafi baay'ate jennaan jaalalatu dhabame. Jaalalli dhabamnaan waraanni dhufe. Waraanni immoo lubbuu namoota baay'ee barbadeesse. Ijoolleen baay'een hin du'an, dargaggeeyyiin baay'een hin dhumatan, beektoti baay'een hin du'an, abbootiif haadhotiin baay'een hin du'an, qabeenyi baay'een namootaa hin barbadaa'e, kufaatiin dinagdee cimaan hin ta'e. Kanaaf immoo nageenyi barbaachisaadha. Nageenyi akka dhufuuf immoo jaalalli murteessaadha. Amantaa kiristaanaa keessatti jaalalli bu'uura. Jaalalli bu'uura amantaa kiristaanaati. Kanaafuu abbaa kiyya, kanaafuu haadha kiyya, kanaaf obboleessi kiyya, kanaaf obboleettii kiyya wal haa jaalannu. Siyaasa caalchisnee, ilaalcha siyaasaa adda addaa qabnu cinaatti dhiisnee akka gooftaan nuun jedhetti, akka ani isin jaaladhee jedhe gooftaan Yesuus, akka ani isin jaaladhe walii walii keessan jaaladhaa jedhe. Oromoon Tigree jaalachuu qaba. Tigreen Oromoo jaalachuu qaba. Oromoon Amaara jaalachuu qaba. Amaarri Oromoo jaalachuu qaba. Kiristoos kana nu barsiisa. Gooftaan kana nu barsiisa. Waggaa kuma lafa kanarra hin jiraannu. Waggaa muraasa lafa kanarra jiraannuuf immoo wal nyaachuun, wal ajjeesuun, wal balleessuun nurraa hin eegamu. Mootummaan bara baraa nu eegata. Mootummaa bara baraa san akka seennuuf immoo har'a jaalala gooftaan nu barsiisa saniin wal jaalachuun nurraa eegama. Wal jaalachuun nurraa eegama. Wangeelli gooftaa Yesuus Kiristoos kana nu barsiisa. Ilaalcha keenya bal'isuun nurra jira. Saba hundumaa ila tokkoon ilaallee wangeela itti himuun isaaniif kadhachuun nurra jira. Warri Oromootaa Tigreef kadhachuun, warri Tigree Oromootaaf kadhachuun, warri Amaaraa Oromoodhaaf kadhachuun, Amaarri Oromoodhaaf, Amaarri Tigreedhaaf, warra Kibbaatiif, hundumti keenyaa walii walii keenyaaf kadhachuun wal qabannee ka'uun nurra jira. Yoosan waaqi nu eebbisa, yoosan waaqi nutti gammada. Haleluuyaa. Waaqi ilaalcha dansaan, ilaalcha gaariin, onnee yookaan garaa jaalalaaf araaraatiin umurii dheeraan si eebbisu siin jedheera. Maqaa gooftaa Yesuusitiin akka waan dansaa waan gaarii irraa barattee shakkii hin qabu, mama hin qabu. Yoo sitti tole ergaa kana immoo dabarsi, lallabii dabarsi, dubbadhu, hiriyoota keetiif saba hundumaaf dhaqqabsiisi, barsiisi siin jedha. Kan isin waliin ture hundumaa ganya Uddeessaati. Yaada gaaffiif akkasumas kadhannaaf karaa lakkoofsa moobaayilii 0913 71 0868 nu dhaggatu hin dandeettanni nuuf kadhachuu keessan itti nuuf cimsaa. Baay'ee isin jaalanna immoo horaa bulaa isiniin jenneerra. Waan hundaa hangafaa akka jaalatti taate aduu sirraa baran. Afaanii wal sossobnaa malee keessa kennaanii damsa waliin yaadan. Akka kanaa yoo fuufnee waan guddoo yaammannee fi mootummaa nutti gallu. Obboleessan jaalannu onnee laattuu nu kenni nu keessa baasi jallu. Haala kanaa yoo fuufnee waan guddoo yaammannee fi mootummaa nutti gallu. Obboleessan jaalannu onnee laattuu nu kenni nu keessa baasi jallu. Wal sonnaa malee si sonnu, dansaa garaa waliin qabnu. Onnee keenyatti laaffisee, deebinaa nu deebisee. Wal sonnaa malee si sonnu, dansaa garaa waliin qabnu. Onnee keenyatti laaffisee, deebinaa nu deebisee. Yesuus nu deebisee. Waa hunda arganne jaalala duwwaa dhabne, laafummaa sirraa baranne, garuu walii araaramuu dadhabne. Ati hawaan kennaa maraa hin qabdaa maraa, wal jibbaa mootummaan garanuu jaalala. Ati hawaan kennaa maraa hin qabdaa maraa, wal jibbi mootummaan nu galchuu jaalala. Argaa jaalalaan qabnu goofta. Akka fedhaa baratu si jalaan hin dhokatu keessa ilmee namoota. Gosa wal addaan baasa hamiin ciraa wal nyaata mana kee keessa teenya. Dhugaa nu dubbachiisi wal wal nu jaalachiisi magannee waaqa keenya. Gosa wal addaan baasa hamiin ciraa wal nyaata mana kee keessa teenya. Dhugaa nu dubbachiisi wal wal nu jaalachiisi magannee waaqa keenya. Abbaan keenya jaalala. Wal jibbuun keenya wallaala. Gallo akkanaa mootummaa. Nu deebis abboo tokkummaa. Abbaan keenya jaalala. Wal jibbuun keenya wallaala. Gallo akkanaa mootummaa. Nu deebis abboo tokkummaa. Jaalala duwwaa dhabne karlaafummaa sirraa baranne garuu walii araaramuu dadhabne. Ati kawaan kennaa maraa hin qabdaa malaa wal jibbaa mootummaan galanii. Ati kawaan kennaa maraa hin qabdaa malaa wal jibbi mootummaan hin galchuu. Akka jaalaltiin jirtu addee ati argamtu tana garaan nu beeka. Warra waaqaa jedhanii biyyi siin nu beekanii nuti immoo hin qabnu akeeka. Warra si hin beekneefu fakkeenya ta'uu qabna wal wal jaalachuu. Nutti hin bareedu gooftaa gosa wal addaan baasaa jecha wal addeessu. Warra si hin beekneefu fakkeenya ta'uu qabna wal wal jaalachuu. Nutti hin bareedu gooftaa gosa wal addaan baasaa jecha wal addeessu. Jaalalti hundaaf hangafa. Obsuu dandeettu waan cufa. Ilatee nurraa kaasi. Wal ba'aa nu dandeessisi. Jaalalti hundaaf hangafa. Obsuu dandeettu waan cufa. Ilatee nurraa kaasi.